Obbo Mokobbo. Obbo maal? Obboon jajeeti. Obbo. Oromoo koo akkam naa jirtan fayyaa qabdanii ramadaan irraa jajjabaa akkam ramadaanni isinirra jabaatan irra jabaatan. Sababaan hin jiru mana kana. Ati maaliif foloo deebisuu hin deebisan? Deebise foloo. Akkam? Aku galatoome. Jirtan Oromoo too? Yeey firoomsa akkam jirta? Wayyee gaaddisee too. Mangisti. Yaa gaaddisee gaaddisa too odaa jalaa siin feffedhaa fi nagabiin gaggabaa. Hay sana madana. Sallallahu alaihi tuuti deemaa qaba. Tokkuma bara sallallaa alaatii fi sallallaa alaa ammaan tanaatii fi muuziqaanis tokkuma bara yaawno baladda jira. Yaawno. Yaawno nama faarsinuu waladda ta'e malee. Yaawno. Baaruun faaru. Sachi gatti keessa kaa. Ramadaan Mubaarak. Walumaanuu. Warra baranaa kan bara hedduu kan bara heegare baga rabbiin amata kanaan nu gahee baga rabbiin isiniin gahee baga anillee ramadaana kanaanillee nagahee ammallee waan biraatiin illee nagahee. Tananiif tananiif tanaan gahee ta'uu kophaa tananiif inni. Ibidda kana akkam Yaa gaaddisee gaaddisa too odaa jalaa. Itti nu naga ibidda. Mallaqa binarraa fuudhee. Wasila harkaan laatu. Wallahi billahi silkitti bishaan keessa seentee wajjin laatu. Bishaan eessa jira hote jimaa keessa akkanatti yeroo Kirkiraa sana. Maal seema? Wanta ibidda shishaa keessa. Kunoo. Achi haa. Haa eessa kuttee irraan ture hiikmateen? Keessa jirti raftee jirti hiikmateen. Maali? Hirribaatti jira? Wallahi. Oo kana achuma kaa bakkuma kana. Ayyuu fide kana simaan kaa. Haa achuma kaa kirkiraa kana naa kana. Fuudhi. Jaarii kushiinaa fuudhi. Itti kan. Wanti itti itti jala hin qabu. Koo fuudhi kan giraa. Maal bakka isa isaa? Oromooti. Niin badeemi. Itoophiyaatti kun galanii hin badeemi. Muniraan Itoophiyaa galtee Muniraan baddee Muniraan miidiyaarraa baddee Muniraan. Akkuma isin beektan kaayoo qabdi karoora qabdi wallahi wadiin hin nabi wadiin. Gageema Finfinneen jira. Kanaafuu ani duraanuu hogguun karaa tokko qaceele hangaan bakkaan itti tilmaammadhe san gahu saayilanti amma wal naa qixxaatteetiin as bahe wal naa qixxaattee. Tana booda waliin baane jechuudha akka mana haariyaa. Dhageessanii mirqaana alhamdulillah mirqaana wallah keessaa biyya abbaa kiyyaatiin jira Finfinnee biyya keessaa biyya abbaa kiyyaa biyya adeera kiyyaa jechuudha adeera kiyya mancaa fi tuulamaa abbaan kiyya hogguu harargee ta'e mancaa fi tuulamaa adeera kiyya taa'aa mire akkasumas wallahi akkasuma bisa. Bonza. Haa karaa kan jiru waan. Maal jeza wallahi miyadan olan Somaaliga maal jechuudha adda baasi kolkaa waxaa qortiin kala saar maay bayyi adda baasi si fiican u qor haddaad u qorti maay bayyi Gaaddisee gaaddisa koo odaa jalaa sinna qabaa finna qabaa ni gaggabaa. Warri akka kiyya mirqaana jirtan kottaa waliin isin baasa. Warri akka kiyya mirqaana jirtan qaama wajjin jira waan taateef haasawaa hin dandeenyu cal jennee. Irra nu kaa kana biseenu fandishee kan irra nu kaa'ime. Yoo irreen na yaamte mee ni dhufaa. Wayye. Maashaa Allah Sa'iid Allah. Jechuu. Finfinnee eessa jirta? Niin dhufa. Dhugaamoo? Hoo? Finfinnee bakkaan jiru? Anuun beeku. Anuun beeku. Biyyan beeku maal dhufe? Tartiibaan kottaa seenaa gaa ni milkaanna hojii milkaanna. Ergadda. Ergadda warri gubbaa jirta ergadda seenuu galcha. Kottaa ergadda. Maali? Ati gisee hundi waan gargaaraan deemtuuf jaarsi yaana jira dhufuumi. Ede jaarsa beekaatiin si ari'ee baran. Dukkaana mucaa walaami. Nu bira taa'ee koo kalubu. Koo jaarsi kasi jalan kau arra orkida. Seetu qoraattii irraa keessa ijoollee. Ijoollee karaa deemtii hangan dukkaana keessa taayitii mugoge nama. Duraan sa'a meeqa? Isin dalagidii jira. Kana bakka dalagatu. Haa teessu. Haa teessu. Kottu albaa. Fuula. Kottu albaa. Fuula. Kottu albaa. Fuula. Ijoollee. Yeey. Nagaa qabda akka mirqaana. Mirqaanaami. Fayya Itoophiyaa ma jirta kan mallee. Eessaan dhaqa silaa? Eessaan dhaqa wal quba qabna naafeeti. Lakki akka dhuftee deebitutti hin beeka. Eessa? Suudii. Ati suudii jirtaa? Ana asumaan jira lakki. Eessa? Itoophiyaa maan jira. Ifi Itoophiyaa teessiyaan suudii maan erguu barbaaddireet? Duraan achii dhuftee minaalbaata yoo deebite jeete haa. Filimni kanaa isin jiran dhaqqamee jira habiibi iyyaan nuti biyya teenya irraa. Wallaahi hin deeminaa anilleen akkanumaan fedhama. Hiyyaatanii nama jala dhaabbatanii hin kunne hiyyaatanii hin kunne wallaahi isin jiran dhaqqamee jira. An kabajaa teessaniif oggumee qaan biyyaa ba'e. Ay biyya teenya jaalachuun numa feena bar nutis akkuma as teessu feena ba. Bar rakkoon teessan guddoon hiyyaatanii sana maan duraan deemne hin deemtu. Dhugaa hafu qabdi tana teettuun hafu qabdi dhugumaanu. Tana duraan dhiisaa saayibii. Warri ol seentan ka biraa. Nooru nooru. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Inni dhuftuu gara keenya. Niin Jimmaa eessa jirtan? Jimmaa kottuu Abbaa Jifaar si waame. Kottu jala mootii si waame. Abbaa Jifaar na yaame? Ee kottu. Koon na fuudhi jiin. Abbaa Jifaar koon na fuudhi sin jetti Jimuniiraan. Kottu rakkoon hin jiru gara keenya kottu. Hayyee. Hin qamaatanii? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Amma kanuma Fayyaa jirta. Ramadaan Mubaarak bagatti geesse. Walumaanuu lammiitti bagatti geenye. Baga nagaan biyya tokkoffaatu. Eh? Baga nagaan galtee gara biyyaa. Abshiir abshiir. Har'a carraa argadheen illee si dubbisee inshaallah gaasi jaaladha beeyta. Baga na jaaladha illee si jaaladha wallahi. Ayyee inshaallah akkasii rabbi khayrii haa godhu. Abshiir lammiitiyya wallahi. Baatee iyyee galatoo. Ayyee. Awwayyee nabii awwayyee nabii. Rasuul maalika. Muniira Wayyee. baga nagaan dhufte addee teenya. Baga nagaan needan. Ramadaan Kariim jennee jirra. Ni baddee kaa gaafa kaan sanii coomaan baddan gaafa dhimma iftu dubbachaa turre tokko. Gaafa kuttee suma dhabne. Jaalli Mikaayilii wajjin gaaf tokko tokko dhimma tokko mammari'achuu turre achumaan baddan. Ammallee ittuma jira dhimma sana. Wayyee. Ma jirtaa? Numaan jira kun hojii moo'aayi. Ni badde yaaqe. Lullo. Abbo lulloon kun mirqaan akka biyya dhufe wallahi. Maat. Maqaa akka maqaan isaa kun sirrumaas? Muniira. Maqaa abbaan baafate jaalatee baafatee mittuma yaamuu qabna reenu. Maqaa maaltu irraa hafe hoo sirrumaa? Anuun shakkine achi maaltu si galche? Ga'e Oromoo. Eh? Gaafadhu mee. Moo akkam mallaa guddisee qamoo barbaade? Maal jette hoo? Mallaa guuttadhee kan qamoo barbaaddeen je. Awwa kana fakkaata Lakki gaafa mallaa keenya Muniira. guuttee hanguma humnaa qami isaa hima. Hanguma humnaa qami jechuun. Eh hanguma humnaattiin Mallallee maqaas hanguma humnaattiin yoo barruun afaan Oromoo hir'ina qabdi jette qofa niin fudha. Yaada kee sirraa hin qeebal akkasitti. Barruun guutuudha. Amma maqaa kan kee guutuu nutti himadhuutiin wajji wal bari boo. Daban deddeeminiiti yeroo ramadaana. Akka silaa kun akkasi. Maqaan kiyya. Maa inni? Maali maqaa wadaajaa babattee. Maqaan kee guddaan Ahmad Ahmadiiti moo Muhammad Muummeeti? Maqaan guddaa moo? Maqaan guddaan gaa'ee haa gandaa. Haa daraa jimaa jalatti siin beekan sun. Muraad Ahmad. Haa daraa jimaa jalatti siin beekan sun. Kana maal jetti? Ameen. Wallahi. Bulloo miti bal lulluudha. Lulloo. Ana gora Bulloodhaa baree. Wallahi. Ana gora guutuu ganda qaba. Boo lulloo maqaa yeroo oduu jirtu si yaamanii madhu saahiba. Jechuun maddisaa moo baroodaa moo biluu moo bakka anniisa moo. Egaa karuma baabaa inni kana karuma biluu. Wallahi. Muniraa bakka mucaan maqaa himachuu dideeti. Himee bara Muraad Ahmadiin jedha. Muraad Ahmad. Muraad Ahmad. Muraad Ahmad. Akkuma laala kan maqaan ganda keenyaa qabeenu akkanaa kana gaa. Muraad Ahmad kana fa'a jechuudha. Nuti mattaaqaa baasuuf iyyaa nu maaltu siin ga'e? Yalla. Muniraa tana tanumaaf. Ta'uu Muniraa ati deebisaan ture eessumaa si dhuftiin jaabar na jaalle. Meetti mi'a mukkatti. Nama Ati deebisaan ture eessumaa si dhufti qoy eessumaa si dhufti. Qulletti yaadu sin feesuusi. Gisee akka na laaftu kana mee ani tune dhuguma rabbitti maaliin si fakkaata mee akka na laaftu. Wallahi bar ah jabduu teenyaa bar. Sin Lakki biroomsa. Maangoo fakkaata maangoo maangoo. hanga you are the legend. Maangoo bareedaa gartee maangoo kurfaa tokko harri gurguramu sana. Dhugaa amma mootummaan tun akka hojii dalaguun feetu dhiroo wajjin biyya bulcha. Yoo ati Yaanichi kutaa tokko sitti haa kennitu gaafadhu kutaa magaalaa wanni illee taate. Eh? Mootummaan lammii biyya isiin tan jibbitu waan. Adaanech. Hojii dalageetiin biyya tana hojii jijjiira. Adaanech magaalaa cinaas haa kennitu. Laazimaa mi? Aanoo yeroo mirqaan tidhisti waltajjii dhiittee baataa dhis hin taatu. Mira yeroo mirqaantee waltajjii dhiittee baataa. Lakkii achi bakka ati achi na shakkinan bakka takkaan if shakke. Bakka tam shakkiteeti. An bakka takkaan if shakke. Bakka takkatti dhiitee baajeetiin shakke. Mee bakka tam shakkite. An akkatti deebii afaan irraa qabdu kanas dhaabsu. Bakka tam shakkite. An bikkiin itti if shakke. Ayyee. Guyyuma arraa kana keessatti dirree dhawaa shaklaa godhaa. Assalaamu alaikum wa alaikum. Waalaikum salaam. Gabaa mee nama guddaa dubbatu jiraate. Ayyee. Ayyeetti hoo. Ummaatii gadi mootummaa Itoophiyaati. Maal jettee? Mootummaa Ameerikaa wali bulchitan. Ati Ameerikaa wali bulchitan. Itoophiyaa miti Ameerikaa wali bulchitaa miti mootummaa Ameerikaa wajjin wali dabalamtee ni bulchita. Merci beaucoup. Nama na beeku. Anuu barsiin beekammaa. Bo'oon manjinaa.